Assalaamu Aleeykum Rahmatullaahi Wabarakaatu. Jira jirtu hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii, nagaa keessani? Alhamdulillaahi, galata rabbii, ani nagaa kooti. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, hara jechuudha piraankii ajaa'ibaa takkan isinii qabadhe dhufe. Jiituu Tuubii jechuudha, hin beektan hundi keessanuu, namni hin beekne hin jiru. Jiituu Tuubii irratti jechuudha piraankii ajaa'ibaatiin hojjechuudhaaf dhufeen isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, subscribe, like, share naaf godhaa isiniin jedha. Jiituu Tuubii mee jechuudha ittiin dawwalaani. Ingidihi yoo hishi jette jechuudha silkii na jalaa kaasti, hin beeku, yoo itillee dawwalee hin beeku waan ta'eef ittiin dawwalee tanan piraankii ajaa'ibaatiin isiniin godha. Yaadni piraankichaatillee jechuudha jaarsi kiyyatti dawwalteen jedhaan jechuudha. Jaarsa kiyyatti dawwaltee, maaliif jaarsa kiyyatti dawwalteen jedhaani balaan itti buusa jechuudha. Ishiin jaarsa kiyyatti hin dawwaltu. Osoo dawwaltee illee homaa rakkinni hin jiru jechuudha. Maaliif, obboleettii tiyyaa waan taateef, obboleettii akiraati. Nama baay'ee jaaladhu, baay'ee kabajuun jechuudha. Jiituu jechuun dhugaa rabbii Jiituu fi Sabboontuun jechuudha. Amalli isaanii baay'ee bareedaadha jechuudha. Jechuun isaan bira jira yookiin immoo isaan ol qabuudhaaf illee osoo hin ta'ini, waanuma isaan qabaniin dubbadhe jechuudha. Wanta namni tokko qabu yoo dubbatan homaa rakkin hin jiru. Amala bareedduu qabanii jechuudha. Namatti hin bu'anii. Osoo namni itti bu'ee namatti hin bu'an jechuudha. Nama namatti bu'uu miti. Wallaahi amala bareedduu qabanii, maasha Allah irraa jedheen jira. Isinillee hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, maasha Allah irraa jedhaa jechuudha. Akkanumatti rabbiin haga dhumaatitti obsa bareedduu tan isaaniif haa kennu. Obsa bareedduu qabani. Obsi bareedduun hanga dhumaatitti isaa wajjiniin akka jiraattu jechuudha. Nama namatti bu'uu miti. Nama yoo tuqanillee jechuudha nama tuquu miti. Callisuu guddisanii jechuudha. Akkasii Jiituun osoo namni dhaqeetoo itti lole jechuudha nama dubbatuu miti jechuudha. Akkasiin isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Har'a mee maalumaaf jaarsa kiyyatti dawwalta jedheetiin balaa itti buusa. Maal jetti laata? Waan alolti laata sodaachan jiralleeni. Waan alolti laata, loltullee haa loltu. Loltus haa loltu. Akkas isiniin jedha hordoftoota kiyyaa, mee nan dawwalaaf kinu. Dawalaa fi dawalaa fi jiraa jechuudha. Akkasii. Narratti cufte. Narratti cufte, maaliif akka ta'e hin beeku. Haaloo. Haaloo. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wabarakaatu. Akkami, nagaa jirta? Hunduu bareedduudha na bira, galata rabbi. Ati hoo akkamme jiru? Qilleensi kun maal fakkaatti? Ani bareedduudha. Alhamdulillah, na bira illee akka gaarii. Naa dawwalte kaarraa eessarraa? Har'a bar situ na aarseetiin situ dawalee iyyuu baay'ee sitti aaree iyyuu bar Jiitu. Garuu nama akkanaatillee si seene ani. Edaati nama badduudha. Maal siyaasa, maal godhetti aarsu, maal maal si bade? Jechuun ani kaa duraan jechuudha Jiituun nama gaariidhaan jedha. Edaati namni akka keetitu sharranyaan hin jiru jechuudha. Badduudha jechuudhaati. Wayii, uma nan beekne sharranyaan kiba sharrii hin qabu, garuu waan nan beekne waan fedhe jechuu dandeessa. Ani garuu yaaduma sharrii nama yaaduu fi sharrii yaadee hin beeku. Alhamdulillah rabbil alamin. Waannoo jechuudha. Ati qo'afachuu jaarsa kiyyaan adda na baasuu heddaa, maaliif itti dawwalta jaarsa kiyyatti? Jaarsa keetitti maal hojjetti dawwala jaarsa keetitti? Maal jechuun itti dawwalta? Sin argaa bara itti dawwalaan jirtu. Maal godhi jettaan? Qooyi, maal godhi jettaan iyyuu? Ani dawwalan beeku, wallaahi guyyaa takka illee heloo isaa qabadhee hin beeku. Ilmaa jiraa yoo uumallee hin qabu, dhugaa rabbii. Wallaahi argee hin beeku, guruppii keessa dawwalee illee hin beeku guyyaa takka illee. Ani lakkoofsa kee argeen jira. Nama lakkoofsa kee hin beekne seeta? Lakkoofsa kee kanaayyuu koo achirraa hin argadheen jechuudha ammaan. Akkamitti ati itti dawwalaan jirtu? Maal godhi jettaan? Libbi qirsiifaa itti ergaan jirtu? Boonaa biraamu narratti Eeka. qabamta, dhugaa rabbii. Narratti qabamta, narratti qabamta. Ani boona guyyaa takka heloo isaa qabadhee hin beeku, lakkoofsa kiyyaa qabu laayi. Ani arge kan bar, ani bar masmara isaatiin walitti itti fayyadamna, ani bar argeen jira jechuudha. No, no. Laa hin argitu ishiin hin beektu jetteet itti dawwalaa jirtaa jechuudha. Qoy maaloo barbaaddanii addaan na baasuu barbaaddimu maadhaan immoo dhiira biraatitti hin jirre qoy namni dawwaltuuf. Qoy qoy mini maal jiitu lakkoofsa siitu jiitu qabdaa lakkoofsa sii simaa beektaa jedhi yookiin nama beeku yoo gaafate gisee dura san namni kalaa gisee dura fi waliin jaalatissan. Erga iyyuu na dagate kunnoo baga yuutuubii baallee bade. Ahaa gizee anaa waliin jaalattisan edaatiin dawwaltaa fi hin beekta jechuudha. Maa yeroo isaanis na hinaaffaa qabaa jaalala dura itti oduu ati hin jaalatin dura hoo dawwalleef maal rakkoo qabaa inni dawwallee godhu dawwallee maal rakkoo qabaa. Ishii mee kan duraanii duruma hafte amma. Jaalala jaalalaan booda caala malee akkasii dura dabarsee maal ta'an barbaachisama. Akkasiyyuu Gatoo kaayanii akkaan yaanitti akkasii. Rakkina qabda. Jaarsa keetta Wal fuudhanii hunda laalanii koofiin jalan jalanii fi miti ka fuudhanii beektee osoo ta'eeyyuu jechuudha. Immoo inni anas ta'uu baatu nama biraa wajji haasa'uu mala akkasii darbe immoo ittiin hinaafu ittiin hinaafin ka garaa malee. Ammumaayyuu ittiin dawwalin kaa silkiitti dawwalaa jirtaa bar. Malee gara biraan hedduu hin jiru inumallee hin jiru aslan anaaf inni waan akkanaa yaadnees hin beeknu osumaayyuu dawwalee fi dawwalee illee hin beeku qabeetti kiyya. Hayyee ani kaa dawwaltee fi silkii kee arge ammaatii maaliif yookiin akkamitti argite jettee akka yookiin dammoo ishiin hin argine jettee waakkachuudhaaf moo maalidhaaf qoy? Ragaa qabda arguu lakkoofsa kee ta'uu ragaa qabda. Lakkoo eeka lakkoofsa keetiin lakkoofsa keetti dawwalamaniin argaa bar silkii isaa fayyadamaa miti. Shuuri anuma amma ta'uu beektaa. Eessima ta'utti hin beeka eessima ee libbi qirsiifaa itti ergitaa maal jechuudha kun inni bar jaartii qabaan wanta laatte see ta'e. Inni si jammar maa ofirraa hin mere ergeessa ta'uu beektee ati masa maa barreessite maaf ergitaa kanaan hin ta'in har'a bilbiltee erga ooltee bultee booda kana gaafattu moo Jechuun har'atti haasa'e. Achiin achiin haasa'u jechuun achiin isarratti illee akka inni argutti illee haasa'u osoo hin ta'in ati obboleettii yoo waan taateef keessanis sitti himaa jireetis sitti dhufee jechuudha. Ida kama yaani obsitee hanga har'aa turtee hin shakkina qabdu. Hin turre bar hin turre waan turee miti jechuudha. Maaliif turaayyuu waan tureeyyuu miti silaa obseetiin taa'aayyuu waan. Yaani waanuma dhiyoo kana waanuma dhaakkalee to'atu. Eeyyeen samoonuma tana kinoo barreessaa jirtaa inumaan obsaa qo'ee har'a zim jettiin jedha har'a dhiistiin jedha hin da'u miti jabeessiteeyyuu jechuudha. Sun anaa miti dhugaa rabbiin dogongorin abibti anaa miti sun gaafadhu si masan malee anaa miti lakkoofsa gosa Lakki jiitu lakkoofsa kee kana akkanumatti fuudheetinini sooshaal miidiyaa irratti jechuudha sheer godhaan akkanumatti fuudhee waan ati jettu waan ati barreessitu sagalee ati ergitu kan hunda isaa waliin. Wallahi jedhime ishi sheen godhi kaawushaani anaa miti hin beeku akka nan taane koo mana gadhiisa addaama sa'aatii kana gadi dhiistu. Wayya jaamuma qabdaa obsa namatti qacheessa dhugaa rabbii sitti hime narraa afaan bitaa ani afaan beeku sitti hime. Ati sharanyaadha iyyuu bar bar ati tonkolanyaadha iyyuu ati tonkolanyaadha iyyuu bar har tonkolanyaadha iyyuu akkamitti osoo naan waliin haasa'aa jiru beektuu daxxee itti haasoftamee. Aarsaa dhugaa rabbii ani sitti aaraa jira. Hoo itti ani itti naasofnees hin jedhe bar afaan bitaa narraa narraa hubatu waan isin jaa jiru kana. Maalirraa godhan jaarsa kee irraa sila maalirraa maalitti hayyamadha? Nin qabaa bara akka waan hin qabne na seetaan jaarsa nin qaba. Jaarsa maaliin qabdu godhi jaarsa maal qabdaa miti osoo qabaattee jaarsa namaatti taasoftaa ishee ebroo moo miskiina jedhee. Ee miskiina jedhe Ishee kanaafuyyuu atillee ka jaarsi kiyya narraa fuudhufi barbaaddeeti. Abadan abadan an jaarsa namaa fudhadhu a'uuzu billahi numallee fudhadhu ilillee yaadu otoo dhabee dhabee yookaan dhaabadhee hafee jaarsa namaa hin yaadu xiqqoomallee itti yaadu wallahi. Shakkin waan kana hin shakkin narra. Ani barsi shakkee bara akkanumatti jechuudha halkanuu abjuudhanis si argaa bula. Si'ii narraa fudhattu faan argaa bula. Sijamma eebjuu sheexaana sitti fida bakka taakkii yaada sammuu keessa si jirtu si fide ta'uu oolu malee waan akka boona waa'ee akkanaa ni taasisa hin beeku. Inni waliin yoo dawwalu hin jiraa yoo wallaa yoo arge yoo dawwalee filaan. Eessa jirta biroo jedhee kun gaafatan akkasitti. Biroo jette. Edaa ammallee kinoo ittiin dawwaleen biroon jedhaan jette. Biroo maal jettaan iyyuu lubbuu kiyya jechaan hin jirtu. Ana sodaachistee yoo gara hagan hunda qannaa taate hagan hunda naatofta. Maal akkamitti hin qannaane ree jaarsarratti nama hin qannaane jira osoo na bira jiraatte siyyuu hin dhiisu. Maal jechuudha jedhe taayyeen. Bar afuruu kuufuu danda'anii bar. Uu hin ta'u hin ta'u nan du'e kaa gaafa san nan du'e kaa gaafa san waanyoon na ajjeeste maal halkan gaciiseen bulu. Amma fuudhee yoo qabeenyi isaa ga'e nama afuriin eeyyamaa bar haa fuudhu maa rakkoo qabu. Laa hin eeyyamu ani hin ta'u kaa hin eeyyamuuf kaan maal jechuudha halkanuu dhaqeetii fuudhee galaani. Garuu inni iyyuu fuudhu yoo oduu qabeenyi gahee yaade guyyaa takka mijoomtee fi dubartii afur murachuu danda'e kan ta'uu fi maal goota mee amma dubartii kana baabaa Hin ta'u hin eeyyamu kaan ani hin eeyyamu. Gara biraa jettiin qalbiin hayi ati silaa akkas jettee jala jantee narraa deebisuufi. Ati akkas jechaa ni jirta kaa of biratti of biratti ati akkas jechaa ni jirta kaa. Narraa fuudhufii mitiiree kan itti haasoftu. Itti dawwaltee hin beektu inuma. Wallahi dawwalee hin beeku guyyaa takka. Hayyee ishii. Jiituu koo qaalii piraankii si godhachaa jira bar piraankii si godha piraankii si godhadhee bar piraankii si godhadhee bar qaaliitii. Jiitiyyeetii hiqirtaa naan jedhi kaa siif siif dhiise naan jedhi kaa maal jechuudha. Piraankiidhaa bar. Hiqirtaa mibbaaleen hoolaa sitti qaleessi araarfadha kaa. Luka si qaba. Mana hin aarteemi? Way way የኔ ቡቹ የኔ ቆንጆ ወይ እሺ dhiifama naa godhi kaamma. Sanyii mootii subscribe like share godhaa fi isiniin jedhaa yaada qabdan jalatti barreessaa fuulatti jalatti mee maal jettee kanaan jaarsaan mee biraan nama guutu. Maal jetta uummata isinitti yoo kana viidiyoo kana Jiituun tiyya nama akkasiitii miti. Asumaanuu jechuudha jiituun nama akkasiitii miti. Nama baay'ee cawaa nama amala bareedduu qabdudha. Maasha Allah irraa jedha inni isiniin jaa hordoftoota kiyya. Akkasii galatoomi kaatillee. Natti mufannee ofii garuu yoo kan mufattullee ta'e jaarsummaan jaarsa biyyaa sitti ergadha. Achi booda gadi bu'ee amma bilbileetti waan biraatti ija malee waan hin jedhu. Rabbi hojii umrii dheeraa isin haa tursiisu. Walirraa horaa wajjin Amiin amiin. Jaalala bareedu rabbiin itti keessanitti haa uumuun isin Amiin amiin. Amiin jedheen jiraan illee galatoomii qaalii tiyya. Akkasii cha'u baqa. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkas isiniin jaa hordoftoota kiyyaa jiituu tiyya kinoo irraa argadheen jira. Piraankii ajaa'ibaa naa taatee jirti. Natti mufattee jirti. Nan araarfadha jechuudha boodarra deemee. Akkasii hordoftoota kiyyaa. Subscribe like share naaf godhaa. Jiituun nama akkasiitii miti. Nama baay'ee gaariidha wallaahi nama baay'ee jechuun jechaan himanii fixanii miti. Nama baay'ee amala bareedu.